Oromoon? Baba boy. Oromoo hundaa fi tokkummaa. Lammata. Gabrummaatti hin deebine. Imboyin ka tomboyin na baay'ee silaala waan ta'eef hamilee caba uummata. Bara dhibba tokko shantama bara dhibba tokko shantama. Gabrummaa baatannee hangaarraa. Aramoo yaadi kakkaa bilisa jiraachuu okii bilisa jiraachuu qofa. Kanaaf tokkummaa fi obbolummaa qabaatu Oromoon jettu. Ayyee. Malika warreen hordofaa jirtanii nuun haala kanaan dhaamsa isinii dabarsee jira. Kun fakkeenya baay'ina keenya agarsiisuuf waan karoorfamedha. Isa boossisuuf miti garuu dhaamsa inni qabu isinis akka argitaniif innis akka dubbatuuf baay'ee jaalata namni ishee akka gaafatu maallaqa kennamuuf caalaa namni akka isa daawwatu barbaada.